Aboo deem kasamaa yaalatti waan jettaa miti. Viidiyoo narratti hin qabin jette viidiyoo sirraa achi qabeetiin ofu jira. Maal nan deemne? Viidiyoo sirraa achi qabee khalaas. Viidiyoo maamni akka ta'e duraanis. Khalaas gaafattu. Viidiyoo makaa kan jibboo hordoftoota keenya. An viidiyoo irraa achi qabeetiin deemu jiraan viidiyoo natti hin qabin jeetiti. Saba sanarraa wal lollee yoo an meela deeme jeetiin. Gaatana keessa ammaas Abraahim Sheektichi qabee jira Abraahim dhabamsiisee jira. Ganaa waa meeqaan nu hafataa jechuudha. Rabbummaan kheyrii haa godhu. An amma Abraahimii fi kanan jiru isa mana geesseetumaan kallattiidhaan karaa Aarifoo manuma Abraahim geesseen kallattiidhaan mana mana sheektichaa dhaqee sheekticha fidee dhufaate akkanaa du'aa nu godha hordoftoota keenya. Sheekaan taa'ee mana isaatti eegu jira. Mana kaan raahi dawaa takka waliin nannaqee bakka takka deemu deema anilleen fuudheetumaan achumaan Aarifottiis du'aa haa godhu. Aarifoo waan itti jiru ni beektan mucaa sheexaana sheekticha sheexaana sanii waatti godhee baafate kana hundaaf itti dhufee na hordofaan isiniin jaa hordoftoota kiyya qalbi takkaan. Akkasii agartan. Nama sheyxaanaa hunda salaam aleeykum waleeykum salaam gizee inni a'uuzu billahi mina sheyxaan rajiim yeroo sadi jette qulqullaa'u sadii yoo itti qaraate haasofni isaanii isin hin xalafu dubbiin isaa isin hin xalaftu carataan gartee azuuritii waan jaamaan akka gartee waararii waa namarra kaayanii kana isinirra kaayee kute jechuudhaan. Ayyaana isa kutte ayyaana. Moo ayyaana isa kutte. Moo isaan Ayyaana isa kutte. Kiyyaa na- Wayya kiyyaa nama nama qabda qabda. Wayya xiyya wayya wayya nana qabda. Kiyyaa nama qabda jiru, kiyyaa nama qabda Wayya jiru. xiyya wayya Kiyyaa wayya xiyya. Ni ayyaana, Isa kutte ayyaana. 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 Eessa taati? Galee sheekh akkasiin nu harkaa baafate jechuudha. Akkami sheektichi kun akkami? Jara keenya waan ajaa'ibaati. Auzu billahi shaitaan rajiim. Auzu billahi mina shaitaan rajiim. Bismillah Illaa maal? salaatu wassalamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim barik alayhi. Garuu wanni akkanaa waan gartee Falfala wanni jedhama sheeyxaanni nama gartee walittiin hidhata qabu malee nama wajjiin walitti hidhata hin qabne wajjiin walittuu walitti huyyaatuuf intalti tasilaa gartee inni qabee kuteen walitti istiraaka. Istiraaka haa'ee kaa isaa isii. Lesh dhaamsa ifaa lesh dhaamsitan isin. Ahoo inni fuula keessa na kabale. Maaltu si kabale? Hin beeku. Ifaa Mee inni dhaamsa. biraa fuudhe harka. Ifaa inni dhaamsa. Abrahaam kan inni jarjara ogguma takka jarjara hin dhiisu. Dirqamaa dhaamsitanii je'eetiin isaan qabachuu ture. Isaan maali? Waan kanaatti irra dhaamsee namicha bar harkaayiin qabaa uduruu qabee boo wanni kanaan jirtu du'aa itti godhii je'ee hogguun qabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota keenya aarifoo qabe qabeetiin deem jiran yalla kottu kottu hin deemne laafuun kan jiru boo caljii deem akkana aarifoodhaan qabee deemu jiran obboleeyyan kiyya dukkana keessaaniin deemu jira deemeetiin sheekatti yaama sheekatti yaameetiin isa mana Ibraahim geeffadheetiin sheeka fidee dhufaa jechuu sheekatti yaama sheekuma warda geessine san saniin itti yaamee dhufaatii du'aa naa godha kallattumaan amma isa mana waan geesse Kuno sheekh mana sheekhaa cinaan jira. Sheekha mana dhabee gisee gabboo kuno sarichaa tuulaa duratti hidhaa jira akkam goona. Basoon illee takka illee achi jirti. Amma mana sheektichaatti gisee gabboo sheektichaati mana sheektichaatti gabbeetiin kuno basichee sarichaatu ala jira. Sarichaa kana akkam goona amma. Isaat isiitu waatti goyse isaatu waatti godhe mucaa kanattu isii geesse isii dhaqeetti waatti goyse anaan tana. Walitti ishtaraaka ta'a. Eh? Wanni wal isii fuudhee kutu Hmm. akka gartee isiin yoo jalaa isin isii jalaa qabdanii inni hin baadilamne. Ayiwaa. Hiccitiin jalaa hin baafne dirqamaan takka ammoo iyyisiiftanii au takka ammoo sheeka biraa fiddanii sheekaan fuutanii isii haasoysiftanii rakkina jirtu akka jalaa hin baadilamneef intaluma qabatee baafachuun furmaata isarra jiru ta'a. Yoo akkas hin ta'in Rakkoon isaan lachuutu irrattuu uumamti. Inniniis ni baadilama, hiccitiin isaa ni baati. Rakkoon dhufa jechuudha. Garuu isin gizumaa'uu waan hin beekamnetti. Sheekha bara ajaa'iba natti taatee bara. Maaliif akkasi? Isiniitu waa'ee gizee dura dursoo isaa'uu salaamtan shayxaana ofirraa hin naarin. Deebitaniiti wanni kun lakkaanuu nama gartee isin dhokeeffachuudhaafuu waa hunda ana akkas godhe ana ammaa reete jee waan gartee isin tolfateef haasoo sanuu isinitti haasoo malee. Abalu akkas godhe abalu akkas godhe Saba namni dirree bahee eenaatti godhe maal fiddan nuun jee bara. Tamaam. Namni akkas jee sanuu isinuu tolfatee jira kalee. Balan Isinuu qabuudhaan dhabe oguu dura haa Ibraahim boo shuguxii baafadhu haa kajoon waan kanaan na dhorke waan takka Isinuu tolfate isin jee yeroo isa wal agartan san Kanaan jee nama tokko kan beekne Eh. namummaan fadheewu zaman akhir jirra jechuudha. Rakkoo as deemaa rakkoo achi deema. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala birraadha. Yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa biyyaan baa jirtan marti keessanuu duraan duursinee salaamtaanni keenya onni irraa burqe barre'ee bikkuma jirtanitti isin haa ga'u isin hin jenna gaa. Waan hin takkaa harkin waan hin takkaa himan keessatti na mudatiniitu kalee na mudate. Kalee ayyaan niifaa wajji deemeetiin Ayyaam ayyaan akkasii sheekticha akkasii nama waa godhu san nu gayyaamtee nuti dhokannee boodaa jirra. Hogguu mana isii dhiyaatte mana ni beekaa silaa ni baafataa nutis qabnee dirqiidhaan mana neene dubbii keessaa gabbaafne innee kiyyaan ka magaalaa tana waa godhaa jiru. Kiyyaan sheektichaa misan waa sheektichan jennuun sheeni sheeyxaanni san isa sanii jechuudha. Tiri kana irraa dhaamsaa du'aa'ii micoo tanaa wayiin tiiraa irraa hin du'aa'iin godhaaf je'eetiti Tirika nuti dhaamsuu dinnaan hogguun an ka'ee qabe waan kanaa tirika dhaamsee wahuma fuula keessa na dha'ee if duraa na darbee utaaleen arke hogguun akkana je'u qilleensu qilleensumatti kana jee qilleensa qabu malee waan hin qabuun dhabe obboleeyyan kiyya. Tirika hogguu maaltu tirika dhaamsennee waan nu iyyaan achi deemee shideetiti eenyu dhaamsee itti nuti miti. Waan kanaa dhaamsee hin beeknu namichi akkasiin nu harkaa baafate jechuudha. Waan akkasiin na qunname. Duuba hoo gaa maaliif arra birraan mana sheekhaa dhufee jechuun keessan hin oolamu. Sheekhaan eegu jira. Waan na mudate kanaan himaaf. Sheeytichi waa laaqaa jiru mullate ayyaan mana isaa garte. Sheeyni yoo waan kana gaa itti qara'ee harkan nuu qabe malee waa qabuu hin danda'an namicha kana. Tanaafiin sheekha bira dhufeenis. Isinii gala hordoftoota kiyya. Anis tanaafiin sheekha bira dhufe odoo sheekhicha kana hin taane sheekha kanuma warra geessu jiru kana biraan dhufee qissaa tana himuu deemaafi. Mee na hordofaadhaan isiniin jaa hordoftoota waan narra bu'e kana waan ajaa'ibaati. An duraan akkamitti isin harkaa bahee akkamumattuu bahuu dandahee namichi kun je'eetiin obbo Abraahim faa qabachu jira ayyaan akkamitti danda'ee isin harkaa bahe je'ee. Hogguun dhaquuhu waan kanaa tiraka dhaamsee waan tiraka dhaamse hin beeknu tiraka dhaamsaa jee nu kadhate dhiifama wajji tiraka dhaamsaa Akkasi du'aayin taati isii tanaa wayitti jira irraa hin baasa. Iddoo inni akkana baafachuuf deema. Nuti dhaamsu hin eeboo tirika wanni dhaamsan hin jiru itti namni waa dhaamsu. Tirika maa dhaamsitanii je'eetiin isaan qabachuu ture. Isaan maali? Waan kanaa tirika dhaamsee namicha bar harkaa hin qabaa uduruu qabee. Boo wanni kanaan jirtu du'aa itti godhii je'ee hogguun qabu. Waan kanaa fuula gubbaa na kabalee obboleeyyan kiyya. Lafumattiin harkee hogguun akkana ja'uu namichaan duraan harkaan qabee jiru hin jiru namichi. Ajaa'iba natti taate garuu duba. Sheeyxaana malee sheeytichi san duraanuu jee namni kun yoo fedhe bineensa taa'an niin beeka. Garuu gaa nuti maqaa wal himnee waan waliin hin taanu walitti mufachuun taanumaa fi waan ijoo jiraa jee. Inni qabuu ni danda'a inni san. Saniin ani sheeka warda geesse kana bira dhufee itti himuuf waan qissaa kana itti himuu dhufe obboleeyyan kiyya waan ajaa'ibaa narra gahe isaan eegu jira mana kaan keessa jira sheeyninis na hordofaa. Egaa hordoftoota kiyya sheeyninis dhufe alhamdulillahi rabbil aalamiin takkanaati takka takkaanii waan hin ta'e hundaahu gabaasa yaani itti hima akkan godhan hundaahu kaa jechuu waan hin takka na mudatini na mudate jechuu kiyyaaf hin jee sheekticha nuti firraa shakkine hogguu kas ta'ee deemu saniitutu ajaa'iba natti ta'e obboleeyyan kiyya isa bira dhufeetiin amma aarifottis geessu deema aarifoodhaas wahitti godhan dhugaadha kalee arke akka wardiyaa wardaa bira koon naan jee anumaatu waan biraa ilaa jira sheekha deemi dhaqi jee wardaa biratti isa keessatti erguu hin dee takkana hordoftoota keenya sheekh maaliif na dhuftee arra jechuun keena olamu mucaan tokkoo si dhukkuba duraan dursee aarifoo jaanii jaar miciyyoon takka turtee hanaan jaanii ni jaalatti bar duraanuu garaa na godhe jettee bar hiitee waa meeqa gootee mucaa fatanaa meeqa keessa dabarsitee amma inumaa waan biraa itti gootee jaarsaaf jaartii wal jibisiiftee baafattee jechuudha. Duraan miciyyoon hanaan jaaniin tun ayyaan qabdee namni fidee fi harka jirti turte. Dhiyoo tana dheengadda moo maali qobboon faan Abraahim beektullee hin beeku inni san faan qabanii fidanii sheeticha san osoo haasofsisanii sheetichi ifaa dhaamsaa du'aayin godhe jee hogguu isaan ifaa dhaamsan ka'ee baafate hanaan saniis fuudhee kuteeniyu tanuma duraan harkaa qabaniyu miciyyoo mucatti waa goote ajaa'ibaa bara akkasittiin dubbii tana amanuu dadhabee na dawwalan guyya saniitti akkanaa yaa birraa na harkaa baafate maal naan jee hogguun boo isinii gadhiise beekaa hogguun fiigaa dhufuu waa gadhiiftaniin jeen ka maal isin qaree baan jeen Itirikna maa isin dhaamsaniin jeen dubbiin akkaan hin jeen taane sheekha. Tamaam hogguun amma kalee wajji qabnee dhalaa fi duraanuu sheekhi kun dhalaa fi maallaqaa isa bana. Sheekha an amanuu dideetiin hogguu Abrahaim faan na dawwalanii bar yaa birraa akka naati sheekticha qabnee nu harkaa baafate saree ta'ee kute maal jaa an amanuu dideetiin jechuudha. Boo isinii gadhiise akkamitti kana jettan ayyaaniinis loleen. Isinii gadhiisee maatirra dhaamsanii akkasumattiin tiyyaafuu kalee ifiifuu arke. Namichi maasiis dhalaa fi maallaqaa isa bana dhiira arkaan danda'u. Nuti dhokanneeti naaf Ibraahim halaalatti eeyne isiin qabdee mana geessite sii galee hogguu mana dura dhiyaate mana ni beekaa sana ni baafata akkasi boodaa dheenee qabne ka dhalaan gizee fuula cufaa wayii beekaa fuula cufattee dheeyxe hin beeyne laal Miciyoon fuula cufatteeti hangana ija banicha bantee dheeteemi hin beeli jedhama deemi. Dawaan fedhaa sheeka maal wahinaa goota maal maal jettee if jala fuutee waan feetuu siif hin kennettee geessitee hogguu mana bira dhiyaatte mana ni beekaa oriinaa boodanaa fi Ibraahim qabnee mana naqannee jechuudha. Hogguu mana dheennee amma gaa du'aa iboo dheengaddaas akkana akkana gootee hanaan fuudhee kutte kalee sihiituu waan itti godheeti nu akka ati waan itti goote ifimtee jirta irraa hiikii jenneen. Irraa hin hiikaa tira kadhaamsaa jee. Miciyyoon tunuu wahii itti jira ayyaan banaa bara. Wahii itti jira ittiin qara'a. Mee ajaa'iba tira kanarraa dhaamsaa hin dhaamsinu akkamitti tira dhaamsina sheetichi tira dhaamsaa jiru sheeka siiriiti jeetiin qabeen. Aboo na gadhiisi maal je'eetuma tiriika waan kanaa dhaamsee waanumaa fuula keessa ba'u godhe baafate an akkumatti naguma qilleensa kana ja'a numaan ciisee rifadhee si galee.